Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa keessanii fayyaadhaa? Hordoftoonni viidiyoo koo kun hundumti keessanuu warri subscribe gootanii na wajjin jirtanus galatoomaa isin jedha. Warri hanga wanaatti waliin jirru jechaadha. Warri maatii taatanis baga jiraattanii. Tole ajandaan yani irra wanni aan dubbachuu barbaadu tokko ni jira jechaadha. Sunis mana hidhaa irratti uummanni keenya hin dararamaa jira. Mana hidhaa Suudii kana keessatti jechaadha. Akka sagalee taanuuf hundi keenya bakka jirru jirrurraan isin jedha. Dhaamsa obbolummaa hin callisinaa maaloo baay'ee dararamaa jiru qabbana kanaan jechaadha. Bal'atni yookaan immoo bulaaxaan baay'ee qorraa bulaaxaa irra kartoonii affataniiti. Kartooniin suniyyuu abbaa argate argata. Kaanii hin argatu. Akkasumaan ofirraa irra ciisaa achitti dhukkubni bashita yookaan wobaa wanni garaagaraa busaan achitti qabatee ijoolleen hedduun dhumataa jiran hin du'aa jiranii. Maaloo bakka jirtan irraa sagalee taa'aa yadaraa obboleeyyan keessan kanaan isin jedha. Iyya dabarsaa yoo iyyatan tokko taatanii furmaanni argamuu danda'a jechaadha. Yoo isin immoo calliftanii jettan akka waan nagaa wayii akka waan homtuu rakkoo wayii hin jirree wayiitti ilaalamee callifama waan ta'eef iyya dabarsaa sagalee taa'aa lammii keessan kana isin jedha. Baay'ee dararamaa jiranii sagalee nuu ta'a jedhaa jiranii gariin namaa anumaanuyyuu maaf callifta daraan gumatee nuu iyyi malee kan naan jedhaaru baay'ee jiru. Ajandaa taasisaati waa'ee keenya qofarratti nuu qabsaa dhumaa jirra jedhanii wallaahi baay'ee nama yaaddessaa jiruun mana hidhaa biyya ormaa kun baay'ee nama yaaddessan ulfaata. Bakka jirtanuu ajandaa biraa dhiisaatii waa'ee dhimma lammii keessan waa'ee dhimma lammiilee Itoophiyaa kanarratti akka hojjettanu dhaamsa obbolummaan dabarfadha jechaadha. Adaraa hin dhiisnaa irratti rakkoo isaanii kana bakka jirru teenyeetiyyuu akka sagalee taanee fi qaama dhimmi kana laallatuuf akka gabaafamu jechaadha. Iyya dabarsaa jechuun barbaada. Walumaa galatti baay'ee dararamaa jiranii dhugaa rabbii mana hidhaa kana keessatti jechaadha. Mana hidhaa biyya jirru kana keessatti hedduu ulfaatee jira jechaadha. Qabbanni mana hidhaatti ijoollee baay'ee miidhaa jira. Dararaa qaba. Namni ormi namaaf hin laafu waan ta'eedhaaf akkasin jedhaa. Amaariffaadhaanis xiqqoo irraa hanga hin dandeenye nan dubbadha. Maal jedheen dubbadha? አማርኛ በደረን አርካ እንዴት ናችሁ ወገኖች? ሰላም ናችሁ? የኢትዮጵያ ህዝቦች አማርኛ ብዙ የለም ትንሽ አለ እና ምን ማለት ፈልጌ ነው መሰለ ወገናችሁ ታስሮ ነው ያለ እዚህ አረብ ሀገር ውስጥ ያው እንደሚታወቀው ሳውዲ አረቢያ ውስጥ ወገናችሁ ታስሮ ነው ያሉት። አቅም የላቸውም መውጣት። በጣም እስር ቤት ከባድ ነው ኑሮው ማለት ነው። እና እኔም ማለት የምፈልገው በያላችሁበት ለወንድሞቻችሁ ለእህቶቻችሁ አደራ መጠየቅ ለሚችለው አካል ጥሪ እንድታደርሱት ጥሪ አድርጉት። ከእስር ቤት እንዲወጡ እነዚህ ሰዎች ማለት ነው። የኛ ዜጋ ናቸው። በጣም እስር ቤት ውስጥ የኛ ዜጋ ሲል ኢትዮጵያዊ ሰው ማለቴ ነው። ኢትዮጵያዊ በጣም ችግር ውስጥ ነው ያለ። በጣም እየተጎዳ ነው እስር ቤት ውስጥ አሁንም ተጀምሮ ነው ያለ እና የተጀመረው አሁንም መያዝ ነው የያዙት ነው አሯሩጦ ቤት እየሰበሩ ሁሉ ቤት አማርፋ ብዙ የለም እንግዲህ ዱጋ ረስቼዋለሁ ጠፋ እና እንደዛ ለማለት ፈልጌ ነው። ወንድሞቻችሁ እስር ቤት ውስጥ ሆነው በጣም እየጮሁ ነው። በርዶናል እባካችሁ እየሞትን ነው በሽታ ይዞናል ምናምን እያሉ እና ነው እንደዚህ እና ጥሬን እኔ ወንድማችሁ የእናንተ ወንድም ነኝ።
ለወገኔ በጣም ያሳስበኛል። ስላሳሰበኝ ነው በዚህ ቪዲዮ የመጣሁት እና ማለት የፈለኩትን ይገባቸዋል ብዬ አስባለሁና እና ህዝባችን ታስሮ ስላለ ጥሪ አድርሱት እንዲወጡ ወደ ሀገራቸው እንዲገቡ ማለት ነው። እና ጆሌ ኦሮሞ ጆሌ ኦሮሞ ከጆሌ ኢትዮጵያ ሁሉ ትከሰኑ ለሚለን keessa mana hidhaa jiran akka biyyatti gara biyyaatti dachaan sagaleetaa waamicha godhaa waamicha gara kootti dabarseetiin jira iyyaayya dabarsaa sin jedha waan na hordoftaniif galatooman sin jedha laayik sabskiraayib gochuun dagatinaa warri maatii kiyya taatan immoo laayik godhaa warri sabskiraayibiin godhin sabskiraayib gochuudhaan kotta maatii kiyya taatii na cina dhaabadhaan jedha nan fagaadhe malee isinirraa hafuuf miti akkasin jedha. Kan biyya qabu biyya sooretti fuudhee heerumaa akka fedhetti biyya kamirraa bultii jaarrannaa gabrummaatti akkamitti jiraanna. ይሄ አንዳንዴ አለ እንግዲህ ነገያና ቡላ ዮካን ነገያን ኦላን ሲንጀላ ኦልማ ጋሪ ዮካን ቡልቲ ጋሪ ገለቶማ